Ashamaa harka fuunii maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyootiin haa baay'atu. Ana buleettiin teessan nagaa fuudha. Akkasumas warri maatiinaaf hin ta'in maatinaa taanatti dabalamaa kutaaf amantaa waliin qoonnu. Akkasumas warri maatinaa taatanii jirtan hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha obboleewwan koo laayik sheer gochuudhaan na jajjabeessuu keessa isin nageessan. Hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha. Harka maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu nyaata ajaa'ibaa waliin hojjenna jechuudha. Innis maal jechuun keessan hin oolu magluubaa kan jedhamu isoo hojjechuudha fi isoo hojjechuudha wantoota nu barbaachisan keessaa asitti qimamoota naaci shunkurtii, timaatimii, shunkurtii, asitti qaaraa baariitti, timaatimii haala kanaan muree jira. Akkasumas asitti bajanjarii baxaaxa akkatti kukkutee jira jechuudha. Ruuzii kana nu barbaachisan jechuudha. Amma kara qophiitti deemna jechuudha. Amma qimamii kana sitti naqadha jechuudha. Dijaajii kanatti na waliin turaadha. Akkasumas ashaboo soogiddaa na barbaachisa jechuudha. Akkasitti itti godhadha jechuudha. Ittiin booda gaafa mi'eessu godha jechuudha. Mi'eessu godhee qabbasa jechuudha. Qabbasuu baachuus affeeluus ni dandeessu sanii yaa'u magluuban kaa hedduutu jira. Oduu ruuziin hin affeelaminis ni jira. Dijaajinis oduun xabbasamin ni jira jechuudha. Affeelamaadhani. Ani immoo affeelee xabbaseen hojjedha jechuudha haala kanaani. Innaa akkasisin jedha obboleewwan koo. Amma karaa qophiitti deemna jechuudha. Anuma waliin turaadha. Amma immoo ni xabbasna jechuudha. Dinnicha kanan xabbasa jechuudha. Achiin dijaajiin xabbasa. Zayitii amma na barbaachisu san itti godhadha jechuudha. Amma nagee jedha san haala kanaan itti godhadha jechuudha. Amma zayitiin ho'utti anuma waliin turaa isiniin jedha maatiiwwan koo. Yaa kushinaan na rabaatuun xiqqashuudha. Kushinaan xiqqashuudha dhugaa akka barbaadeetti sitti mijatu. Amma immoo zayitiin keenya ho'ee jira jechuudha. Dinnicha keessa goona jechuudha haaluma kanaani. Akkasiin ala kanaani ala kanaan keessa bal'ina godhata jechuudha. Amma hin xabbasna akkasiin nagaluubaa jedhama ka haala kanaan xabbasna jechuudha. Iddoo kanas immoo bishaan ruuzii irra godhadhee jira jechuudha. Qorofudii akkasumas heelii keessa godhee jira. Akkasiin jaalatti dhufan heelii akkasumas qixala kana keessa godhee jira jechuudha. Karafaa keessa godhee jira jechuudha. Amma immoo zayitiin itti qicadha jechuudha. Amma naga'u isaan zayitii itti qicadha jechuudha. Haala kanaani zayitii erga itti qicadhee booda kurkumiin itti godhadha jechuudha. Kurkumii wayiin irdii jedhamu kararii isaatti kanan barbaade bicaan hojjedha waan ta'eef waan inni itti bu'e ka waan waliin tunaan irdii itti godhadhee jira. Waan hin mul'atu. Amma immoo soogiddaa itti godhadha. Haala kanaan soogiddaa itti godhadha jechuudha. Akkasumas kunoo dinnichi kiyya bilchaatee jira jechuudha. Amma immoo dinnicha xabbasna jechuudha. Dinnicha jedha lukkuu xabbasna haala kanaani. Haala kanaan jechuudha.
akkasiin qal'atna. Wayna jaratti walii gadi kaasaa dhamaaran godha. Oromiin kana aqwaarratan argaa isaanii booda bakka tokko hin taa'anii ni buluufu kunoo haala kanaanii keessa naqnee jirra jechuudha. Lukkuudhaan xabbatnaan mooliin turaa isiniin jedhamaati yonkoo turtiin keessaan wajjiniin kunoo bishaan ruuzii daftee jira jechuudha. Bisaa amma immoo ruuzii itti naqanna jechuudha. Kunoo haala kanaan daftee jira. Amma immoo akkaatti galabbanna jechuudha. Namaaf sallaa yeroo tokko qofa ammaaf salamaa ammaan booda namaaf sala jechuudha. Maaliif jennaan ruuziin namaaf salamu gisee itti namne hin qadaadamuu fi haala kanaan kiffii ta'a jechuudha. Akkas isiniin jedha. Kunoo kararri isaa bicaa ta'ee jira. Haala kanaan hojjetama jechuudha. Magruubanii kanuma waliin turaadha. Asitti immoo yaa dajaajiin bilchaachaa jira. Haala kanaanii turtiin keessaan wajjin kunoo haala kanaan bilchaatee jira jechuudha. Lukkichi akkasitti hin jedhamaati yankoo haala kanaanii haala kanaanii bunni ta'ee jira jechuudha. Bilchaatee jira haala bareedaniin akkas isiniin jedhamaati yontoo viidiyoo isinitti tola laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Amma immoo bajanjarii kana xabbasna jechuudha. Zayituma kanaanii haala kanaanii kunoo haala kanaan xabbasna jechuudha. Turtiin keessaan immoo wajjin haa ta'u ruuziin koo bilchaatee jira. Haala kanaanii hin xaffamna jechuudha. Amma kunoo bajanjariin kun bilchaatee jira jechuudha. Maqaa isaa dibaa kanaaf haala kanaan kunoo bilchaatee jira. Akkasiin bilchaatee jira jechuudha. Amma immoo qulleetti isaatu hojjenna jechuudha. Iddoo kanatti zayitii amma naga'uusaan itti gagaadha jechuudha. Waliin turaadha. Shunkurtiin itti naqadha jechuudha.
Ala kanaanis nama kana jechuudha. Ala kanaanis Taslim amma asirra waliin turaadha. Amma immoo maajii nutti godhadha jechuudha. Taslim maajii itti godhee amma akkana jechuudha. Taslim amma asirra amma immoo timaatimii xabbasna jechuudha. Timaatimii kana ni xabbasna. Ala kanaan Tuttuun keessaan wajjin amma ala kanaan arganaa ta'e booddee natti shunkurtii itti godhadha jechuudha. Waliin turaadha. Ala kanaan natti shunkurtii itti godhadhee jira. Akkasiin isa godhanne booda immoo qimameen itti naqa jechuudha. Qimamee ala kanaan itti naqadha jechuudha. Booda enammaa sirla nuus goona. Booda immoo amma timaatimiin itti naqadha jechuudha. Kunoo timaatimii ala kanaan itti naqee jira. Amma asirra jechuudha. Akkas ta'ee jira. Amma immoo tomaata guutii itti godhanna jechuudha. Kun tomaata guutii amma ni ga'u isaan itti godhanna jechuudha. Haala kanaanis akkasumas amma asirra jechuudha. Kasi na sama sa lang doon. Tama
Asitti dabalama xiqqoo osoo hin diibanne waan ta'eef. Akkasiin jedha haala kanaan haala salphaan hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Ingidihi ariifachaa hojjechaa jira. Jirattiin olii gadi kaatte dhugaa warshaan si waraabbatu dhabee. Kunoo haala kanaan diimatee jira jechuudha. Walitti deebina. Timaatiin kunis bilchaatee jira jechuudha. Haala kanaanii akkas ta'ee jira. Amma immoo qaaraa kana xabbasna jechuudha. Jalaan buute qabe jalaa argee dhugaa beekama haala kanaanii xabbasna jechuudha qaaricha kana. Ittiin keessaan immoo wadanaa ta'u. Amma immoo guddaa adda keenya jechuudha. Xiqqoo isaa baay'ee osoo hin ta'in maadii qaba waan ta'eef xiqquma itti godha haala kanaanii. Daa'imman maasallaa akkas ta'ee jira jechuudha. Haala kanaanii. Amma immoo kara qophiitti deemna jechuudha. Ruuzii daradarraa zalatti zayitiin qicadhaa. Amma nagausanii isa qabbasne kana jala daradarra jechuudha. Akkasitti haala kanaan jala daradarra jechuudha. Hunda isaatu akkasiin haala kanaan daradarra. Kanaan daradarree raawwanne akkasiin daradarree raawwanne amma ruuzii itti naqna jechuudha. Ruuzii itti naqanna. Na waliin turaadha. Akkamitti hanqifadha yaa rabbi. Amma ruuzii finnee itti naqanna jechuudha. Ruuzii kun haala kanaan bicaadha. Akkasiin ruuzii kanaan itti naqanna. Akkatti daradarna jechuudha. Maaliif hin galabbatamu waan ta'eef. Akkasiin erga daradarreen booda ruuzicha saalonaa saffinnee itti naqna. Kun haala kanaan saalonaa itti naqanna. Akkasiin miiksi goone kanaa waliin turaadha. Amma immoo dijaajii finnee daradarra jechuudha gubbaa isaatirra. Kun haala kanaan dijaajii gubbaa isaa daradarree jira jechuudha. Amma immoo ruuzii afee irratti darrabna jechuudha. Ruuzii irratti darrabna. Haala kanaan ruuzii akkasiin
Wayne gogaarke kuwaata irra qabeen gadaa waraabaa jira balaan buutee. Ifama kan mul'achuu dhiisuu isaadhaaf harka irra qabee waraabaa jiraan hin agarre. Akkatti kinoon booda akka galabbatuudhaaf nutti tolutti dabaddabna jechuudha. Akkatti galabbatama waan ta'eef kinoo haala kanaan xumuramee jira. Amma immoo ibiddarran godha jechuudha. Turtiin keessaa nama wajjin amma bilchaatutti na waliin turaa isiniin jedha. Haala kanaan xumuramee jira jechuudha. Amma immoo ni galabbanna jechuudha. Sinii irratti na waliin turaadha. Kinoo haala kanaan galabbanna jechuudha. Sinii irratti amma nyaatamuu bilchaataa fi koottadha. Magluubaa nyaadhaa isiniin jedha. Yoo isinitti tole laayik sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jedha obboleewwan koo. Waan na waliin turtaniif turtiin keessan turtii gaarii isiniin jedha. Amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa turaadha. Kottaa misaa isin gaabbasee jira hunduma keessanii na waliin nyaadhaa isiniin jedha. Salaaxaa bichaatu naafe dhangidee salaaxaan qopheessine biizin ta'e akkas isiniin jedha. Kottaa isiniin jedha. Kinoo magluuban akkana fakkaata. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Akkatti inni bareedu argitanii mee ilaalaa. Laayik sheer gochuun dagatina adaraa keessanii ittiin kaffalamu waan ta'eef baay'een isin jaaladha hunduma keessanuu nagaa ta'a. Amma viidiyoo biraa walitti deebinutti baay.